Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aanil Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromo'ootin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromo'ootin barreessee qooqa isaatin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahii Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun suuratu Nasri je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Lakkooysi isi'ii 110. Aayaanni isi'ii 3. Isiin eega tawba'aatii minatti hajjatul wadaa'a keessatti buute. Sababaan isiin buutef nabi Muhammad eega madiinaadhatti galee eega madiina'atti godaanee amata 8 keessatti ashkara jabaa jaaree warra makkaa kan biyyaa isa baasetti duulee irra aanee makka banee qabatee warri makkaa hundi islaamatti seenee nabiin keenya gammade. Waan sanirraa dubbatu'u jecha suuraan tun buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii rahmata qabuutinan jalqaba. Idhaa jaa'a nasrullah yaa ergamaa kiyya Muhammad hoggaa dirmachuun Rabbii sii dhuftee xilaata kee injifatte isaa warra makkaati wal fath ammallee makka banamtee biyya islaamaa tayuun dhufte takka argamte. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا نما بك هندا توتا توتا إسلام التسين أجرت فسبح بحمد ربك ربي كي تسبيح قل وان إسان همال هند الرئيس قل ليس قالت إساف قلت واستغفره أما اللي أرارم ربي بربادي إنه كان توابا ربين كان نمجر إساد بئ أكان إيسي أكان قبلو دلي أرارمي في وان إني بربادي كني نبي محمد نجين إسان الرتهاجراتو إيغا سورا تنبوتي وانه الدميسو تري سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه جتشو. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu kan qaraatii dandayu qara'ee kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi wannin waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii dhaggeeffatuu mi'ooytuu barmoota cimaa bu'aa guutuu duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa waan feetan mara Toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.